Dhugaa wanti dubbatanii jiru. Lafuma akkamii kanarraa gidduu itti hubachaa jiru. Daa'imman muluu garaattiin baadda mucaa waggaa sadii walakkaa qaba farqaa. Suuqiin cufaadha wanti ijoolleetti bitanii kennan hin jiru. Gargaarsa tokko hin qabnu dhugaa haala ulfaataa keessa jirra. Garatti deemnu wallaallee. Ji'a meeqa inni garaatti baattan? Amma ji'a torbaffaa galeera. Egaa yeroo dhukaasa gurguddaa akkasii kana dhageessanii isin hin rakkisu? Dhugaadha baay'een sodaadha. Isumaaniyyuu immoo mucaa xinnoo kan biraa kan dhalattee farqaa qabuutu qabaa. Isheenis hin boossi ofii kooti immoo baay'ee haala ulfaataa keessa jirra. Labsii muddamaa jedhamee sa'aatii 72 kennama garuu xiyyaaratu illee amma tokko inni jedha malee dhukaasni kun dhaabbatee nan beeku. Maal nyaattu? Waama tokko iyyuu dhugaadha. Waama duraan mana keessaa qabnu waan iyyuu amma baqadheeni mana kooti ba'een mana amma isin bilbilee kana bira hin jira. Manaan jiru immoo guyyaa lama rasaasii uree galee baqadheen isaan bira jira. Ibsaan isin jiru bishaan hin jiru iddoon hin jiru. Kanaaf mana kee dhiisteetu nama bira jirta? Mana koon jiru mana kooti baqadheen jira. Nama rukute qabaa? Nama rukute illee hin qabu barreen gaddaa garuu yeroo hiriira nagaa ture tokko abbaan manaa kochi rukutamee ture. Yeroo sana hiriiruma nagaa ture isaanumatu hiriira nagaa bahaa ture. Warra biyyaa? Warra biyyaa ba'e hidhuma isaa daandiirra ana tola hojii jira ana fichuu dhufeetu karaa irratti rukutan. Attam ta'arree? Tajaajila keessatti rukutan. Egaa ofuma keenyaa yaalle waraqaallee qaba dhugaadha gargaarsi tokko argatni ofuma keenyaa ji'a ja'a fayyaatiifee ana tullee gargaaraa ture mana keessatti qofaa kun namooti wanaannoo tullee na gargaaraa ture. Amma jiru? Amma jira miilla sarbaa isaa kana miilla isaa tokko keessaa tokko keessatti hafee opereeshinii godhanii keessaa baasan. Du'aaf jireenya gidduu jirra gaarkuma waaqayyo eegaa jirra malee waan tokko waan kana sana jedhame dhageenye gargaarsa tokko hin qabnu. UNHCR jalatti immoo galmooftaniittu. Galmoofneerra eeyyee. Namoonni tokko gara biyyaatti hin deebinaa jedhu jechuun gara Itoophiyaatti isin waan akkasii yaaddu? Dhugaadha inni baqatee biyyarraa dhufe biyyatti deebi'uu hin danda'u. Rakkoo siyaasaatiin baqatee biyyarraa ba'e siluma isaanii bara 2017 keessa. Gama biraan baqataan mucaa tokko akka qaban natti man dhukaasa dhaabinsaa jedhamu malee dhukaasi dhaabbateeyyuu hin beekuu jedhu. Haala hedduu akka malee dubbachuuf arguuf dhaga'uun isaan namatti ulfaatu jira. Kulli qilleensaa dirooniin miidhiidhaa fi meeshaalee waraanaa gurguddaatiin kan deeggaramu samii kanarraan haleellaa gaggeessuu fi qilleensa gartumirra barbaaru addatti bakkoota istiraateejii ta'an masaraa mootummaa fi bakkoota waraanni qubatanitti haleellaa gaggeessuu fi yaalaa humni lafa immoo xiyyaara kana ofirraa qabachuu fi samii irratti dhukaasa kan isaan dhimma gaggeessaa jechuudha. Kana gidduutti uummanni sibiilii miidhaa guddaa keessa jira. Dhukaasi dhaabinsi jira miti? Dhukaasi dhaabinsa miidiyaa hawaasaa irratti gamalachuunii fi gamtocheedhaan yeroo tokko tokko immoo hin dhageenyaas garuu miidiyaa hawaasaa irratti barreessuuf dubbachuun ala qabatamaan lafarra jiru tokko waraanni dhaabate biyya tokko hin jiru. Hedduu akka malee waan yaaddessaa toora tokko kan walirraa hin cinne dhukaasaa qabiina namaaf illee baay'ee sodaachisa. Amma karaarra faa ba'uu walii gaddeemuu hin dandeessanii? Karaarra iyyuu mana keessatti manni buqqa'uuf jedhaa waan namatti fakkaata. Gaafa isaan dhukaasa gurguddaa kan dura namaaf hin tolle gadhiisan jechuudha. Baay'ee ulfaataadha. Keessumaa daa'imman dhimma waatu waan irraa illee miti boriillee egeree isaanii keessatti yaaddoo guddaadha. Kun qorqalli isaanii dhahama. Erga gaafa gaafa 15 lolli jalqabe hanga guyyaa har'aatti lolli walirraa hin cinne keessa jirra qabbala tokko nagada. Namoonni akkamittiiniti gara biyya adda addaatti deemuu danda'an reega dhukaasii walirraa hin cinne ta'e? Yeroo tokko dhukaasni dhaabate hin jedhamu. Dhukaasni yeroo haala sodaachisaa isa lafa samii kanarraa addaan citu sagalee meeshaa waraanaa xixiqqaa kan kilaashii waan akka diishaa kana waan xiqqootti bakkeessaniiti irra deemu. Isarra yeroo inni jaran ulfaatutu jira jechuudha. Garuu sagaleen dhukaasaa guyyaa tokko dhaabateera jedhee nama namatti yoo dogoggora nama waa'ee kalbiisaan galbii hin beekne jechuudha. Isin baqataadhaa? Eeyyanii 2016 biyya kanatti baqattummaan hin jiraattaa waraqaayyeen nan qabaa. Garuu dhugaadhuma dubbachuudhaaf yeroo hawaasni addunyaa dippiloomaatota isaanii carraa qaban dhimma ba'anii nama isaanii gaafatan yoonni siyaasa hanga guyyaa irratti toora miidiyaa hawaasummaa isaatii irratti illee waa'ee kennu waan barreessan jira. Gara biyyaatti immoo deebi'uun barbaaddu? Namni biyya daadannatti jibbuyyuu jiranitti hin fakkaatu inni garuu akka kootti rakkoo siyaasaa tureen baqataadhaan biyya ormaa keessa kan jiraatu jaallatanii amma immoo biyya keessa jiru keessatti illee biyya baqattummaa illee dhabnee hiree keenya godhamachuu rakkoo keessa jira jechuudha. Anumaa gala deebi'uu hin danda'u. Deebi'uu hin danda'u. Ijoollee warra manaa qabdu? Eeyyanan qaba warra manaa sinan qabaa mucaa tokkon qabaa mucaa waggaa 3 falakkaadha. Yeroo dhugaasni qulqulluu ta'uu irra qabataa asiree jala galaa iliyyaa
keessatti dhageessisa maal goona naan jedhaa kana qalbii kana qabsu. Jalli kun utuunni qophaa'amee odeeffannoo hawaasaaf kennamee wanta akkasii dhalachuu oolu qophaa wanti jedhu miidiyaadha dhageenya ta'e qophii qabaanna turre garuu gaafa lolli kun jalqabu jimaata galgala gaafa 14 namni hojii isaa irraa olee dhuma mana isaatti galee 15 ganama irraa gaafa kaanii loluma argine irraa kanas qophii tokko mana isaa hin qabnu waan mana keessatti waan hin qabne irraa kanas gadi baanees dunkaanarraa daandiirraa tajaajila hawaasummaa tokko iyyuu argachuu dandeenye rakkoo dabalataa waraanitti dhaleedha. Sudaanitti bakka bu'aan dhaaba baqattootaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan UNHCR ka ta'an Aksel Bishop jimaata darbe ibsa baasaniin haala nageenyaa jiruun kan ka'e UNHCR sochii lubbuu baraaruu Kaartum, Daarfuriif Kordofaan kaabaa keessatti gaggeessu irra caalaa isaa yeroof dhaabuuf dirqamee jira jedhan. Waajjiraaleen hundi hoogganoota hawaasa baqattootaa fi miseensota koree baqattootaa tokko tokko wajjin quunnamtii qabaachuu danda'aniiru. Isaan kanaaf immoo hamma dandeenye gorsaaf deeggarsa kennaa jirra jedhan. Baqattoonni gara 33,000 ta'an Kaartum irraa baqachuudhaan nageenya barbaachaaf dhiyeessuu isaanii gabaasni nu dhaqqabee jira. Garuu isaan dhaqqabuuf akkasumas odeeffannoo hawaasa buqqa'e waliin qooduuf hanqinni ibsaa kan boba'aa fi walitti dhufeenya gaarii qabaachuu dadhabuun quunnamtii ture daangessuusaa gabaasni nu ga'eeraa jedhaniiru. Qaamoleen walitti bu'iinsa kana keessa jiran hundi baqattoota dabalatee namoota nagaa hundaaf akkasumas nageenya hojjetoota gargaarsa misoomaa fi bu'uuraalee misoomaa hawaasa siviilii eeguu qabu jedhan. Qaamoleen hundi nagaa hiika qabu argamsiisuuf tattaaffii ta'uu irratti akka bobba'an waamicha taasifamu irra deebinee dhageessifnaa jechuudhaan Sudaanitti itti gaafatamaan UNHCR Aksel Bishop hubachiisanii jiru.